amma yeroon galata amma yeroon galata amma yeroon galata amma ayo eegamtanii gargaaramtanii sa'aatii kana kan geessan akkam jirtu naguu keessanii egaa lafa kanatti waaqayyo waan guddaa naa godhe maqaan koo Abbabaa Fiixeen jedhama asuma magaalaa kana keessan jiraadha. Kanaaf ani waaqayyo lafa kanatti waan baay'ee naa godhe yeroo adda addaas deebi'asitti waa baay'ee naa raawwatamee jira jechuudha. Amma yeroo keenya faana wal qabsiisee waanuma tokko qofaanii dhugaa ba'uun barbaada. Ani kanaan dura fuula koo kana na dhukkubee ture jechaadha. Fuula koo bitaa kana sababii kanaatiif mana yaalaa deemee yaalamaan ture. Mana yaalaatii kiniinii fi waan dibamu waan tokko tokko naa kennanii isa faana wal qabatee madaa wayii ture. Madaan kun innaa qoree naa fayyechaadha. Kana faana wal qabatee nama xiyyeeffannoo konni guddaan fuula gosa madaa kana fayyisuudha waan ta'eef isarratti xiyyeeffannoo guddaa godheen socho'aa ture. Lakkaa dhukkubni sun ija koo na miidhaa ture jechaadha. Ani waa'ee ijaa qubasii qabu yaalamaa sin turre amma gaafa kaanii utuma kanaan jiraachaa jiruuti iji konni kun tootaalii gara jaamuutti dhufe jechaadha. Homaan argu namni onatti siqa hurriin itti maraa baay'een cannaqamee nan boo'ee yaa waaqayyo umurii kanatti jaamee manatti galuu fi jireenyi koo garamitti deemaa jira kan jedhu waaqayyo faana falmaan ture. Asimmoo harki waaqayyo fayyisuu waaqayyo akka jiru nan beekachaadha. Tarii namoonni gaafa sana jiraachuu dandeessu torban namaan har'aa waaree booda bakkuma kanatti raajiin bishaaniin naa kadhatanii yommasuma battalatti ijji koo tootaalii hin fayyee ergasii toomaa tokko rakkina qabu hindaa'u ijji koo inni dhukkubsatee fayye kun isa kana caalaa na tajaajilaa jira jechuudha. Galateeffannaa akka itti buusaati. Dura agartuun keessan inni tokko curumaa isin arguu dhabee ture. Guyyaa isinii kadhatame kaasee garuu deebi'ee guutee agartuun keessan fayyee isa dura fayyaadha jedhame caalaa arguu jalqabe. Waaw galateeffannaa waaqayyo. Yeroo ammamiif itti rakkachaa turtan ija kanaa? Naannoo ji'a 3-4 ta'a. Ji'a 3-4. Isa kana mana yaalaa deemeen ija keera godaanni isa jira. Godaanni ijaa immoo yaalamuu hin danda'u. Xabaasaadha waan ta'eef akkasumatti jiraatta ija keessa fayyaa kana seeraan qabadhu wanti sii kun waa tokko hin jiru naan jedhanii. Ijuma tokkoon ishee makunuun siin jiraadhu jedhan. Shumaan jiraachuu qabda naan jedhanii. Achuma taa'ee isa siin dadhabdan waaqayyo immoo hin danda'a waan ta'eef waaqayyo faanaanii mukutii jammaradheetanii jara biraatiin bahee isaa booda waaqayyotti nan boo'e. Egaa waaqayyo karaa nama fayyisuu qaba bakka kana dhufee raajiin naa kadhatanii ergasiitti fayyaa guutuun qaba waaqayyo. Agartuun keessan iddootti deebi'ee. Injaamanne jedhames in hafe. Galateeffannaa waaqayyoon harkoon itti keessaati. Tole. Waaqayyo maal si godhe waa'ee maalii dhugaa baata dubbadhu. Kan dursa waaqayyo. Waaqayyo isa dhugaa baata saana godhee naa galateeffadha. Gaaf tokko tumanni rafuu dirba keessa guyyaa wajjaa lammaffaa jira ture. Abjuun abjoodha ture. Abjuun abjoodha sun nama magaala wayiiti. Waaqayyo tan jedhu mul'atan qabachi. Zeetii dibata akka isaatti ammaareetu garaa koo kana dhukkuba garaa koo irratti naan qeenaa kadhatachumaan namatu bibbii kan gadifateera akkasitti gadaa'ee waan isaan beeku garaa koo irraa fayyii ta'een beeku dhukkubni garaa koo bara 2006 qabe baay'ee dhukkuba. Garuu zeetii dibataan namni naa kadhatee na fayyee naan akka sagantaa jira koosiin keessaatti eessadhaan naan mannaa yeroo heduu irraa raajii dubbii baasii kadhatee naan fayyii tokkotu naattee namitti. Gaafa dhufuu isaan lallaba ture yeroo lallabanii amma isaan lallaba sana mul'an bo'u. Maaliif lallabu beektu maaliif lallabu mata duree isaa qabachuu baay'een namni amantii ta'ee tokko namni qoramne tokko ati amantii miti jedhanii lallabanii. Namni waaqayyoo akka qormaan gurguddaa irratti dubbatanii lallabanii achiin booddee fuuldura kana taa'inaa jedhanii akkasuma taa'uu isaan naa kadhatanii koottaa isinii kadhatanii nu baasanii baay'atanii maal taatee naan garaa dhukkubaan jedhanii. Garaa koo kanarra immoo dhiitoo jira ture. Namni tokko hin beeku akkan dhiitoo qabu. Waggaa 2006 qabame waggaa 3 immoo dhiitootu jijjiirame. Achi dhiitoon kun safara kana jira ture garaan koo jechuun sitti mudaan dhoo warra gaasana jiftan dhugaanaa boo dandeessu wanti goggore dhiifamuu danda'ate. Achiin as ba'eenaan maal taatee naan jennaan hospitaala deemee jennaan gaafa 13 deebi'ee argaa qabadhanii raajii na kaasaniitu opereeshinii taatu malee ta'u dhukkubni kee kun amaadha. Gogaan dhandhanamaa lamadha. Ni jalaa yabbuudha. Inni jalaa sun gadhiiseetu isa haphii mar'imaan kee qabee jira mar'imaan kee kana uratee ba'eera.
gogaan irraa bitameetu isaan si'a shagama marimaa kenni gadi ba'ee muranii sirraa gatama naan jedhu. Iddootti raajii keessuun fi isaan jedhan tokkomtiin raajiin akkas keessuma baasee akkasitti yaalanii tuubboo nyaata keetii urannaa marimaan kee wal bira dhabaa na pirishiis godha sana tuubboo nyaata kee tuxunnaa nyaata si dhoowwaa du'uu dandeessaa finfinnee deemee yaalanii naan jedhu. Nabba Yesuus malee qabne. Maaliif ammaa kuftaree kana pirishiin taane ana baqa waaqayyo waadaa naa gala yoo na fayyisas inni badee maqaa isaatii sanaaf fatu sanaafi. Yoon beekan doo wanti raadhan jira kan pirishiin ta'uu achi baay'ee salatti sadeebisee gaafa sadii kottaa laga qabannaa jiranii nangalee galeen gaafani aalaattan galee aanaan keenya liiban jaawuti achitti galee kan achi taa'u ormaatu malleenaa ta'e akka waan basaasu itti biyyaa illee waraana qabee du'a diingataa du'a akka tasaa akkaan abaasee Yesuus nama dhagaarummaa isaa dubbatu na godhe achiin booddeetuma kanaan taa'u bakka garaan koo kun 2015 17 isa kana baay'ee natti tolaa dura tuma dhukkuboyyuu nani dadda garaa koo dadhee shuraabii bal'arraa deema namni hin saalanaa kana garuu naa qabamu garaan namni garaa akkatti garaan koo naa qabamu as nagaa shuraabii bal'aa malee dadhu dhaloonni baay'een garaatti baatti naan jedhu garaatti baatti intala ishii guunaan bakka mulee haaluma koo baay'ee na jaalata immulee na bakka mucaa moo qaba mucaa kun abdisiitee koo ilaaleen hin ba'u baranaan amman du'anii bakka dandeenii qadhu hojiin hojjedhu amma nangaa namni naan beeku dandeen naa godhu dandeen ta'u jira kana lafa waliin fuudhu nyaata shiroo duwwaa wanti na nyaadhu kiyyaa nyaata shiroo duwwaa naase haa dinnichi fa wanti hundi garaa kun dhukkubsa namni hin beeku immulee noon ba'u bakka kun dhumma koo naa rufe bakka nama du'an jira intuu tokko waan ni waadaa sii galu naannatti yeroo baay'ee moraabiin qeexxii fanii naa kadhatu ture duramoo waaruun ture asuma jechuudha of dadhabee baadiyyaatti deebi'ee galee mucaa koo fudhee baadiyyaatti galee jiraachuun nan dadhabees magaalaa jedhu waan hojjedhe jiraatu nan dhabee bakka humnaan dhukkubna nan gaafa godhus qormaata hin danda'amu jabaadhu naan jettee ati kana jabeessitii maamaa waliin hin beeku obboloota kooti na dhukkuba waan jedheen bakka ati abbaan keessi yaalan naan jedhu abbaan koo mana lamadha inni abboon na yaachisee deen qabeenya haadha kee biyyaalanii naan jedhu inni ayi maamaa gaafa dubboo maamaa waan akka umurgurii si yaachisaa ammoo inni bakka inni du'ansii wayi nama fayyuma bakka anamma nu nagaa otoo narrama waamicha isaa ta'ee leelee yoo ture garaan kusti manaa qaba waan nagaa hiixadhee waan fuudhu inamuu maddu garaa koon qabadhu gaafa nas bahuu raajii kana tura dhiitoon irra jiran jennee na dhukkuba akkasan ta'ennaan as tolla baasanii qituma dhiitoon koo laalaa kana dhanii sabatti kenna gargaashaa jechuudha achumaan namni lama dhufee laalaa dhiitoo kana ammarraa bada bakka guyyaa fayyina shar'ainaa tiniidha'anii gaafuma sanarraa kaasee garaan kokkuma namaa garaatti deebi'ee shurraabbuma haphii durba bal'aa dhabbisuma shurraabbuma normaalii uffadhee maramaa koondumtu fayyaadha yoo xiqqaati keessa ta'e yoo dhukkuba garaa koo kana dhiitoo kanarraa baastee garaan koo normaalitti deema saba kee keessan jilba koondaa'e gaarumaati naa gootan dubbadhaa na gargaari yesuus ennaan yesuus na gargaari isa waaqas akkatti na gargaara kana galateeffadhaa waaqayyoon galateeffadhaa salphina nama oolchuu kana caalaa galateeffadhaa harka walitti buusaatii. Sadanarraa dhufee Qooyi guutuu isa bira hin darbinee dhiitoo kana waggaa 3 guutuudha kan itti baachaa turte. Haadha koo fi ana duwwaate. Eeshi amma ergasii maaltu ta'e? Fayyaa koo sannaa kan shinti beeksisni na dhoowwaa fincaanis sa'aatii na qabatti danda'ee fincaa'uu mana ammaa sanaa yoo shinti beetii dhaquu immoo bishaan fudhee dhaqee fuula koo dhiqadhee malee shinti beetii kiraamuu sa'aatii dhimma shinti beetii irra taa'ee naamboo shinti beetiinis hundumtuu nagaa ba'aa naafumnaa tokko baadhee kan hin naqneen oof ittiin of laaluuf jedhee oofcha karaa dheeraa deemee midhaan baadhee fayyaa jaarkan akka namaatti hanqashe. Saseekaan ba'aan baadhee ittiin of ilaaluuf ba'aa baattee oofchoo deemte. Fayyaa. Eeshi. Waan uffata lafa hunduu fayyaa nyaata. Amma wanti tokko hin jiru. Nyaata na dhoowwisan hunduma nyaata. Dhiitoon guddaan sunis hin jiru. Hin jiru garaan kun normaal. Waaw mee galateeffadhaa. Baay'ee na dhukkubatti baay'ee nuyi nuti nimatti garuu maama faanti matti isaan booddee garuu angaacha hojii dhumne garuu fayyeen galee naan jettee oofca sinnatti waan ta'u hundumatti bakka bishaan sillee boobulii ol fuutee baattee fayyadaman jette. Ati fayyuu ishee argite malee gaafa sana hin dhumne. Garuu garaan ishee akka duraatii ilaalteetta cheeggoote. Fayyadaman jechuun malee ilaalle garuu. Yeroo siin jedhu akkasumatti hin beekamu bakkeetti mul'ata gaafa sana gaafa isheen dhufte. Dursa akkas ta'ee. Bakkeetti mul'ata ture. Ergasii hoo? Ergasii fayyiteetti. Noormaalii ta'e. Galateeffadhaaf isa akkas godhu waaqayyo. Gaafa sanaa. Abdiin maal jettu? Achi immoo isuma baratti mana torbaa kana obboleessi koo ni galaa miidhame. Diingata bahee gala dhabee achirraa haqee bakka baay'ee waan hin jaalladhu firraa fuun dadhabe. Sin jedhee fataa zinii na uffadhaa natti dubbatu raajoon bakka na qooldaas
maallaa guutu sanatti dunarraa fuutiin jedhaa waaqayyoodha. Achitti wal uffata sanii uffadhu natti dheedhee qabee nan jira. Madaan ergu jedhanda kanawaan gara namaa argu fayyaa kuni god fayyaadha kana koo keessa baqqaadha buburree isaatiin fayyada yoo yaallaatu ta'e kasna dheedhani qonna burra ta'e nan guba guyyaa arrawa nana kolqadhe guyyaa namaan booda dheedhee nan kolqadha. Guyyaa arrawan kadhe boroo galgala kanaan dhiqadha guyyuun tokko noola na guba na nyaadhus natti goruu boba'een jedha achi marraan uffata sanii kan lafan kaa'ee tana asufee zayitii dibataa amantiidhaanii namni bitattanii dha raajii faasuma dhaabatanii. Joona fiigeen birrii ofirraa qabu sabbaateera. Firimaata taa'ee birrii beeka sargaraa banama. Maal namatti kennu yaadee fiigee zayitii dibataa sana bite. Bitee galee nan dhabs keessa ammaa. Gayyaa tokkotti dibee isaan si godheef araaraatti agarsiisi bakka. Ana yoo waan barbaadde gochuu dandeessu. Kanaan immoo dhanni koo yaa waaqa tasgabbii yaadaatu maaloo cubbuu maaloo jettee dhadhaloonni madaan argu. Yoo ammoo fira kee dhimmootee diiggatti mana fira bakka maalatti funaan ta'a. Kee danda'amu kan namaan danda'an jira waaqni. Achi zayitii dibata kadhanna kootti naqallaqee mataan koos immoo lafa naannaa haasaa lafa waliin ka'u itum sin jedhee bobba'u natti fakkaata mataa koottis nallaqee dhanni koos dhala namaatti naadee erga gaafsiti ooqoo miti dhan nama koo qabadhee yuun beekus kanaaf si waaqayyoon naa galateeffadha. Galateeffadhaa. Asii. Madaan sunis hin bade. Ejaan gurratti ta'e malee mumuxata kun madaadha. Kun mammadaa'ee ture dura amma garuu nama namaatti deebi'e. Waaw. Mataan koos fayyaa lafti naanna'ee hin beeku. Mataan keessi hin fayyee dhiitoon sirraa badee madaan sirraa gogee dhibee garaacharraa hin fayyite maaloo galateeffadhaa dabalaati ammas. Fayyisaan jedhama. Ganda yammuu bittuu haroo wantiirraan dhufe waardaa kana dhufee tan fayyee kanaafan dhugaa fayyitee dhufe naannoo ji'a kanaanii waardaa kana dhufee waardaa kana gaafaan dhufu beekee miti mana kiliikaa dhufee mana kiliikiitii opereeshinii taatanaan jedhanii achiinanii baay'ee yaadee dhiphadhee dooktoreetiin dhibee guddaa natti himee dhibee kanaafi opereeshinii taataa malee hin fayyituu naan jedhee achiinanii ani gaafa manaa bahu dhimuun biraan manaa bahee dhufee kinii coggaaraa dhukkubsachaan ture kiniichaan fudhadhee mana kimii doktor badhaasa bira dhufe achi gaafaan dhufu dhiitoo hin irra jira dhiitoon kunii maalii ta'e gaafatti agarsiisu akkanatti kaansarii ta'uu danda'a opereeshinii ta'a ilaalaminaan jedhee achiinaan akkamittiin opereeshinii ta'a jedhee keessa kootti yaadee lakkii yoo sirra tureessi miidhaa qaraa qabaannaanii ta'inaan jedhee achumaananii isheedhee anis maallaqa dhaqee baankii baafadhee haata godhee qophaa'ee garuu yaaddoo tokko yaaddee ture. Namoonni isin himnee mucaa tokko hojjettanii akkamittiin opereeshinii ta'a dhiisuu laata akkamitti jedhee achumaan taa'ee too yaadaa jiru lakkii ta'inaan jedhee isuma faana guyyaa ta'u booda guyyaan suni naalee lamee saata lamatti kootti ta'inaan jedhee yennaa saata lamatti dhaqee ta'uu qabu waaqayyo keessa galee dooktoressichi ribiraa irraa dhufaa dhufnee ganama gaafa roobii sa'aatii lamatti kootti naan jedhee sa'aatii lamattis gaafaan dhufu dooktoressichi hin dhufne sa'aatii jaatti kootti naan jedhee achiin maaliif deebiin kun dhabamee laataa maalaan godhaa bakka dhiiseen galee kadhachiifadhee dhufaan naan qooyee waaldaan tokko naannoo mannaaraa harookii jaakkootti dhufne naan jedhee na fidee gaafaan fiduu tajaajila gaarii waaqayyo sinaa eebbisuudhaan illee dursee kan hin jechuu barbaadu. Mee waaqayyo sinaa eebbisuudhaan illee namni harka isaanii irraa sooramtanii amanuuni nama baay'eeti amana garuu kan keessaan darbee waaqayyo nama fayyisu nama muraasaadha waan ta'eef nama kana harka waaqayyo waan guddaa laanaa godhee ani baay'een garaan koo isaanitti na gammadee mee gooftaan ayyaana kana dachaa isiniif haa dabaluudhaan illee waaqayyo dachaa isinii haa dabalu. Amma kanatti mana kanaan seenee gaafa mana kana seenuu baay'ee dhiphadhee sa'aatii jaan kuyyuu maalan ta'a sa'aatii jaa kanatti gaafa ta'u jedheen baay'ee dhiphadhee achi taa'aan jira koottaa siniifan kadhadhaa jedhanii gaggabee dhufee nama kakkootti dhukkubsa isaanii gaaf sanaa as jira gaafa ni dhugaa bahuu ka'uun gaggabee dhufee ani naa kadhatanii sa'aatii jaa kanatti nan deemee dhibee guddaa sana dooktoriin natti himee ani opereeshinii na godhee morma koo kana kadhatanii asirraa madaan fuudhanii riibiraan Addis Ababaatti erganii torbaan lama taa'ee qorichi sun gaafa dhufu dhibee tiiviiti malee kaansarii miti naan jedhanii garuu harkaan gaaf sanaa fedde gaaf sana torbaan sana lama sana yaaddoo keessan ture waaqayyo karaa isaanii goree na fayyise waan marfee mi qoraattiin nama raanayyuu natti hin fakkaanne
Adoche raka kootini womaayuun taatu naan jedhani garuu hidda gubbaa jira diinni karoora baate iddi sun akka citee handuu barbaade garuu harki isaan keessaan goree waaqayyo hinduutu naan jedhe nama opereeshin miti gaafani mana doktora waraasaatii ba'u argulufaan bahe kaachaan bahe garuu waan tokko natti fakkaanne haadha naan fayyee nagaa koon dhufe gaaf sana garuu achitti harkaanfadhee dhufa na qabdiin dadhabee nagaa koon asii bahe nan fayyee kanaaf waaqayyo naa galateeffadha. Ito kanaan waggaa meeqa rakkachaa turte? Naannoo waggaa 10 holiiti bakka yeroo hojii hojjedhe natti kakka'a waaqayyoon nan kadhadha nan dhiisa amma hojii waan ta'e hojjannaan akka malatti dhiita'e Kaanseriidhaa jedhan. dooktereetiin kaanseriidha dhibee yaaddessaadha hin galiini fira keetti daawwadhu maallaqa illee hodhabde fudhadhu naan jedhamee maallaqa qaba ture lakki maallaqa qabaan namatti homaan himadhu waaqayyo qofa bicheettan himadha jedheen birri baatee geessinaan waaqayyoomti keessa galee doktoriitiin haa bulchisoo guyyaa gaafata boodaa sana opereeshin ta'e nan du'a ture natti fakkaata. Beellama isaa dabarseetu Waaqayyo beellama sana irraa jira dabarsee roobiidhaan si gahe. roobiidhaan nagahee asii dhufee naa kadhatamee nan dhaqee waanuma tokko gaafa doktoreetiin opereeshinii na godhu namni howwadhaadhaa. Kaanseriidha inni jedhan isin hafe. Hin hafe. Waaw galateeffannaa maadama waaqayyo. Yaa. Erga si'ati nagaa kee. Ani nagaa kooti. Dhukkubni sun isin jiru. Dhukkubni sun isin jiru. Akkatti sodaatte miti. Akkanan sodaadha miti waaqayyo du'a gara jireenyaatti naa deebise. Waaw galateeffannaa daba. Torban lama naqaatii gabaan naqa gabaarran hojjedha. Ganama kursii nagaa laadheefi gabaan naqadheen ijoollee isaan kan barumsa deemaa ishii kan ammoo mandara taa'e jedheeniin fayyuma biraa bahe. Gaafa namni biraa bahee akkas makiinaa yaabbadhee rifiraara darbu naa dawwalan maal jennaan mucaan sirii kuftee wallaaltee waan taan hin beeknu mana kiimi geessina innaan akkaataa itti qabnee mana kiimi geessinu nu dhibeedhaan eshi baqqaa qawaanan deebi'aan jedheen gaafa deebi'ee dhufu mucaa wayollaa dhaabattee teessi kaa mana kiimi geessinaan lakki ani mana kiimi koo yeroo hundumayyuu gooftaa yesuus bira malee mana kiimi geessu waldaan geessaan jedheen jennaani mucaa kana ajjeesuun barbaadanii isinii mucaa reef akkamitti geessitu waldaan nan beenaas hin giddii qabinaatiin jedheen jini saatii shawaan akkasii nuun ta'a fidee nan kadhachiisee fi innaan dhufu baadheen dhufee mucaan koo fayyaa qaxxeetti naa baatee inni dura achi garagalee inni dura laaffisee fayyaatti baatee asirra burraattee taphattee ishiis nagaa ishii fudhadhee galee kanas waaqayyoon naa galateeffadha. Galateeffadhaa fi waaqayyoon. Haaleluyyaa. Jedhamaan kan jiraatu suma keessadha. Torban har'aa gaafa roobii as dhufee akka sa'aatii jechuudha. Sukkaaraan akkuma ture akkamillee asitti raajiin naa kadhatanii sa'aatii nagaasee nama fayyada. Amma ibsi dhukkubaa ture. Torbee tokko jechuudha. Edda gaafa sitti kadhate sirra jiru. Asumatti bakka asumatti kadhate. Asumatti ofirraa dhabde. Gooftaadhaaf galata laadhaa.